dhugaa qabu ijoolleen keenya maaliif of hin ajjeesanii? Dhugaa qabu maaliif lubbuu isaanii irratti hirmijaan fudhatanii? Haati isaanii akkuma harreen ilmoo korratti aaran galfadha jettu, ilmoo isheetti aara galfattu. Haatis gaafa barsiiftu gaafa ofii isheetii lafa deemtee sabeelofte ofii isheetii itti buttee sabbata hidhattee ilma ishee barsiifattu, intala ishee barsiifattu, ilmoo korratti naa darba, ilmoo korrattan aara galfadha jettee margatti haamtee gurgurtee kasala gubdee gurgurteetudha kan isheen barsiifattu. Erga barsiifattee booddee immoo gaafa hojii barbaachaaf wayin beeksisni tokko bahee jedhee dookumentii fudhatee gara dhimmi ilaallatutti deemu nama kaleessa eebbifame nama waggaa tokko hin finne siraalimdinnaa kan waggaa 10 gaafa gaafatanii maaf of hin ajjeesan ijoolleen keenya? Of ajjeesuu miti otoo of ajjeesanii ka'anii immoo isaanii danda'amee duduuba deebi'uu ta'eeti kibiratiidhaan amma reeffa isaanii caaranii gubaniittidha kan isaan ga'anii jechuudha. Nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftoota YouTube chaanaalii Araguu Duulaa akkam jirtu? Nagaa keessanii an nagaa koodha. Waaqayyoof haa galatu. Viidiyoon anarra qabadhee dhufe viidiyoota dura hojjedhurraa baay'ee adda kan ta'edha. So maal isiniin jechuun barbaada, please viidiyoo kana peejii qabdan irratti wayin share godhaa, wayin immoo buusaati viidiyoo kana poosti godhaa jechuudha. Waan tokko ana waan na fayyadu hin qabu, garuu dhaloota keenya akka baalaatti harca'aa jirtu kana baraaruu danda'a waan ta'eef qaama dhimmi isaa laallatu biraanis akkasiin naageessanidha jechuudha. Warroonni subscribe hin goone subscribe godhaa. Peejii kana irratti akkuma dursa isinitti himee wantoota isin fayyadanidha jechuudha. Wantoota isin fayyadan waan isin irraa barattan, waan isin irraa immoo of eeggattanidha. Kan asirratti ani poosti godhu akkuma iskiriinii jalqabaa irratti ilaaluuf yaaddan egaa ilaaluu yaaltanii gurbaa isin asirratti ilaaltan kuni waan inni ta'e ani isiniin jechuuf deemu kuni dhugaadha jedhee yoo isin amansiisuu baate iyyuu egaa dirqamanuma amantu jedhee yaada. Ijoolleen keenya yeroo ammaa hin baratu malee, hin dadhabu malee, sammuu qabu malee hojiin sammuu isaanii wajjin wayin immoo waan isaan baratan sanaa wajjin hin deemu itti kennamee hin jiru. Kanatti ijoolleen keenya baay'een keessi isaanii kasala fakkaata, keessi isaanii gubataadha, bakkee isaanii ilaala namni jechuudha. Nama si beekurra immoo nama si beeku wayyaa jechuudha. Nama uffata kee beeku, fuula kee beeku, fuula kee gaafa ilaalu namni akkuma ilaaltan mucaan kun amma nama of ajjeesu, nama funyoo ofitti dhaatee of ajjeesu, wayin nama qoricha dhugee of ajjeesu lubbuu isaa dabarsu mitiiti. Nama halkan tokko gaddee beeku wayin immoo gaddi guyyaa tokko fuula isaa irratti argamee beeku hin fakkaatu jechuudha. Garuu mucaan kun akkuma peejiiwwan garaagaraa poostiiwwan garaagaraa irratti argaa jirtanii nama lubbuu isaa dabarsee jirudha jechuudha. Ijoolleen keenya rakkinni isaanii yeroo ammaa kana maal seetan beektu? Hin baratu. Barnoota eenyu baratee bira gahuu hin dandeenyedha kan isaan baratanii harkaa qabanii sammuu isaan qaban, dandeettii isaan qaban, dandeettii waa kalaqanii hojjechuu danda'an qabu. Gaafa hojii sana nan hojjedhanii immoo waajjira dhimmi isaanii ilaallatu wayin immoo waajjira isaan itti waamaman gaafa dhaqanii dookumentii ittiin baratan dookumentii isaanii gaafa galchatanii nama kaleessa eebbifamee too waggaa tokko hin fixiin jechuudha. Waggaa tokko hin finne namni kun garuu siraalimdinnaa wayin immoo hojii tola ooltummaa kan waggaa 10, kan waggaa 5, kan waggaa 15dha kan gaafatamaa jiru. Wayin immoo birrii isaan umurii isaanii keessatti hamma jiraatan keessatti lakkaa'anii hin beekne kan isaan gaafatan. Haati kaleessa yeroo barsiiste iyyuu mucaa korratti naa darba jettee kasala gurgurteetudha kan isheen barsiiste. Birrii isaan har'a gaafatan kana wayin immoo hojii isaan tola ooltummaa isaan gaafatan kana siraalimdinnaa isaan gaafatan kana immoo waggaa 10 dhaganaa jechuudha. Waggaa 10 yoo hojjetan namni kun kan inni qabaachuu danda'u. So ijoolleen keenya maa manatti galtee of hin ajjeestu. Maaf qoricha dhuganii? Maaf jechuudha lubbuu isaanii dabarsan. Biyya keenya Itoophiyaa keessatti qaamni barate tokko, qaamni sammuu qabu tokko tuffatamaadha, hiyyeessadha. Bakka gaafa inni dhaqee hojii waajjira deemee hojii gaafatu deemiiti dura dhagaa toora gashi. Wayin immoo kobilistoorii daraddariittiin jedhu namni kaleessa dandeettii guddaadhaan baratee bahe, namni kaleessa dandeettii guddaadhaan biyya koof bu'aan buusa, maatii koorra darbee, firoota koorra darbee, ofii koorra darbee biyya koof bu'aan buusa jedhee barachaa ture. Har'a akkamitti karaarra kobilistoorii karaarra jiru wayin dhagaa tarree naqa. Dhagaa tarree naqedhanii waan sammuu isaa ajjeesu, waan dandeettii isaa keessatti buruqsu gaafatti dubbatan maaf of hin ajjeesan ijoolleen keenya jechuudha. Obboleessi keenya kun akkuma beekamu guyyaa kaleessaadhaan inni of ajjeesee jechuudha. Hafuura koo ishee dhumaa jedhee tudha kan inni poosti godhee daqiiqaa murtooftee booddee immoo gaafa bilbila isaa irratti dawwalluus ta'e gaafa hiriyoonni isaa dawwalanii bilbilli isaa hin ka'u, bilbila isaa cufateera jechuudha. Inni bakka boqotee jira. Addunyaa kanarratti gubachuu akka kanatti gubatee baratee maatii isaafis erga bu'aan buusu ta'e ofii isaafis erga bu'aan buusu ta'eeti maalee garee maaf of hin ajjeesarra ijoolleen keenya of ajjeesuu ijoollee keenyaatti hin gaddineeman hin gubatanii kaa waan godhan hin qaban barumsa baratan
dandeettii qabu dandeettii isaanii garuu baasanii erga uummata isaaniif biyya isaaniif hin baasne ofii isaaniif maatii isaaniif erga hin fayyadneeti maaf of hin ajjeesan ijoolleen keenya hin qonne gisee qotuu qabanitti gisee hojjechuu daldaluu qabanitti isaan hin baratanii erga baratanii booddee immoo dandeettii hamma kana ta'uu qabanii sammuumti isaanii hilliinaan isaanii isaan ajajee dhaqanii qonnaa qotuu hin danda'an isa baratan sanaan jechuudha. Isa baratan sanaan hamman hojjennetti. Kana kan ijoollee keenya maraachee baay'ee uffata keessatti maraatee jira. Garuu namni wayyaa kee ilaala uffattee gaafati baatu caammaa kee ilaala. Caammaa keessa maachii ta'e shamizii kee wajjin surree keessa maachii ta'e uffata kee wajjin uffata kee ilaala malee keessa kee hin beeku. Hiriyyaan bara kanaa gaafati rakkina keetti mattu rakkinuma sitti odeessa deebisee innis jechuudha. Gidiraama sitti odeessa gaafati gidiraatti odeeffattu gaafati duute garuu seenaa kee namni jalqaba odeessutti ka'u garraamummaa kee tola kee barumsa kee dandeettii ati mana barumsaatti qabdu turte amala ati mana barumsaa sanatti qabdu turte odeessaa jechuudha. Gaafati narra kaddetti odeessitu garuu anuu akkas ta'een jira anuu sana ta'een jira. Uummata erga duute seenaa kee odeessu erga duute gaarummaa kee dubbatu erga duute si jaallatu. Biyya keenya keessatti dhaani kanan argee jechuudha. Biyya biraa keessatti namni barate diyaamendiin jechuudha. Nama sana biratti gatiin isaa gadi bu'aadha. Nama barate jechuun jechuudha. Nama barate jechuun akka nama miliyoonaatti ilaalama. Namni barate tokko jechuudha biyya Oromaa keessatti. Biyya biraa keessatti Itoophiyaa keessatti garuu bara namni barate akka jechuudha. Akka baalaa harca'u baala koo qilleensuma xiqqoo ishee buusa. Akka baalaa harcaate ijoolleen keenya jechuudha bara kana keessa. Tokkoffaan kan na dhibu baruma kana keessa baruma 2017 kana keessa ijoollee yuunivarsiitiidhaan waggaa 5 waggaa 4 baratanii shamara ta'anii jechuudha. Dhiironni waan godhan hin qabani. Dhiironni immoo ammayyuu gara Dubaayitti ka'uu jalqabanii Dubaayii keessatti jechuudha. Rakkoo gurguddaan irra gahaa jira. Dhaqaniis isaanii sammuu kana baatanii hamma kana baratanii sammuu nagaadhaan hojii hojjechuu hin danda'an. Hojjechuu qaba jettanii immoo itti murteessuu hin qabdan isin jechuudha. Namni waan barate tokkoon hin hojjetu taanaan namni waan barate tokkoon sadarkaa barate tokkorra dhaabbateen hojjetu taanaan namni sun yoomiyyuu dhukkubsataadha. Namni sun yoomiyyuu eelaadha keessisaa jechuudha. Namni sun bakkeetti otoo hin taane keessatti bu'a bakkeetti bu'an wayyasa keessatti bu'an irramu jechuudha. Eelaa keessa ofii immoo namni namaan argu abbaa mataa ofii arga malee jechuudha. Kanaaf ana ammallee irra deebi'een siin jedhaan nama si beekurra nama si beeku wayya bakka. Ijoolleen keenya akkas ta'aa jirti jechuudha. Nama bara 2017 keessa nama ani beeku jechuudha. Qaamaan ani beeku kan barattee yuunivarsiitii eebbifamte gaafa waan gootu dhabdu gaafa mircaa dhabdu baatee gola arabaa keessaa jechuudha. Shinti beetii kan miicaa jirtu. Ilaalaa intalli kuni otoo jalqaba gaafa kutaa 12tti wanti jettu deemteetti ta'eeti har akka kana wanti jettu turte. Baradhe jettee maatii ishee hin dabarsine firoota ishee hin dabarsine akka kanatti sammuu ishee miidhamaa kan gola arabaa keessatti maraachaa jiru meeqatu jira jechuudha. So sinii danda'ama taanaan viidiyoo kana sheer godhaatii dhimmi kuni furmaata argachuu qaba biyya keenya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Biyya keenya Itoophiyaa keessatti dhimmi kun furmaata argachuu qaba. Bakka ijoolleen keenya wayin barumsa dhaabuu qabu. Manni barumsaa cufamee bakka akkuma jalqaba kutaa 7-8tti gara qonnaatti haa deebi'anii gara sa'aatissuutti haa deebi'anii isas nageenyi hin jiru malee. Isas yoo nageenyi jiraate miti amma too qonnaatti galanii immoo ati maal yaaddee mana teessaa ati maaliifidha ati meen xiqqirasuudha jettanii deemtanii lafanni sa'a tiksutti waan barbaadan gootu wayin qabdanii gara barbaadanitti ergitu waan ta'eef ijoolleen keenya waan godhan hin qaban. So manni barumsaa cufamuu qaba bakka isa barataniin hin hojjetan taanaan jechuudha. Isa barataniin qacaramanii hojjetaman taanaan ijoolleen keenya dhimmatti lubbuu isaanii dhabaniif hin qabanii isiniin hin jedha. Nagaan naa tura hamma viidiyoo biraadhaan walitti deebinutti.